Abee yeroo biyya galluu maal fudhannee gallaa? Wantoota nu fayyadan keessaa kan ati itti fayyadamte yookiin immoo wantoonni nuti dhiisnee galuu hin qabne biyya arabaarraa ijoo ta'e fudhannee gallee itti fayyadamuu dandeenyu. Ofii keessa immoo agartee kan itti fayyadamtee si fayyade meenuu fi qodaa akkam akkamii fudhannee gallaa warra jettan jechuudha. Tokko tokkoon isinitti nan argisiisa. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkasumallee obboleewwan kiyya amantaa biraa taatanii chaanaala koo hordofaa jirtan jechuudha. Nagaan lafa jirtanitti isiniif haa ta'u. Isiniin jechuun jaaladha. Egaa kanatti aansuun namoonni mana koof haaraa taatan laayik godhaa, sheer, sabskiraayib godhaa. Sabskiraayibiin oliirra godhadha. Maaliif jenna yeroo viidiyoo lakkisu kallattii manshaa jennaan isinirra bu'a waan ta'eef. Sirriitti na dhaggeeffadha. Maaltu si fayyade abee waan ati fudhattee galtee isa jettan irratti meeshaa akkamii akka qabattanii galtan meeshaa ani rakkoo hin qabu dabarfadha ni darba namoonni tokko tokko hin darbu hin qabama akkasumallee immoo biyya galtanillee hin ejjetu warra jedhaniif jechuudha. Ijoomatti sirriimatti kanani fidee dhufee kan harka kootti baadhee jechuudha. Harka kootti ofii koo harka kootti qabadhee xiyyaara keessatti jechuudha. Harka shaanxama dugdatti baatanitti kanan baadhee dabarse warreen kana jechuudha harkumatti baadhee dabarse. Isaan kun warreen na fayyadan keessa baay'ee kan na fayyade jechuudha. Akkuma beekamu istishaaworii rifeensa kee miiccee kaatee kan ittiin goggoksituu fi akkasumallee yeroo rifeensa kee guggubuu dhiistee lasallassiistee yeroo hedduu shaaworii galtanii kaatanii kanaan yoo lasallassiistan rifeensi keessan baay'ee bareedaa ta'a jechuudha. Tokko isa kana istishaaworii jechuudha. Istishaaworii kana harkumatti baadhee dhufee jechuudha. Isin fayyada as uftanii bituun baay'ee ulfaata jechuudha. Tokkoffaa gatii isaati ulfaata. Isa achiirra caalee otoo hin taane gatiin isaa kwaalitii isa achiitu caala. Hin jira asiyyuu. Gatiin isaa isa asiitu gadi danda'u. Irra rakasaan isa asiiti. Garuu inni kuni achirraa yoo dhufe paanaazonikii shariikaa yookiin immoo kaambaanii paanaazonikii kanneen akka Philippsii warree kanarraa yoo bittani baay'ee isinii tura hin gubatu jechuudha. Ani gatiin isaa xiqqoo haa qaala'uyyuu malee yoo gatiin isaa qaala'eeyyuu isin fayyada. Asitti immoo dhuftee argitee taa'ee elektirikiin achii fi inni asii wal fakkaataa dhuftee agartee jirtaa'u ni hojjetaa'u akkiit sirriitti hojjeta. Ani rifeensa kiyyatti dhugaa dubbachuuf ofii koo haqeen hojjechiisu. Kanumaan ofuma koon hojjetadha. Manatti achittis kanumaan hin hojjetadha. Asittis dhufee kanumaan hin lallaaffisadha jechuudha. Maaliif achitti gaafa qajeelee fakkeenyaaf ofuma kiyya hojjetadhee bareecha hojjetadhee xiqqoo tokko teenshinii keessa galee jechuudha. Sababiin teenshinii keessa galee fi shaanxaan kun hin deemuu irratti anaaf inni itti isheen qodaa keessa harkisti ani ittan deebisa isheen keessa harkisti ani itti deebisa nan dafqe jechuudha sammuun. Gaafa dafqu rifeensi kiyya deebi'ee ho'a waan ta'eef na jalaa bade jechuudha. Yaa ufee sirreeffadhe. Qalbiin hin jiru. Innaan kun istishaaworii jechuudha. Seeraan na dhaggeeffadha. Ammas kun immoo kan ittiin rifeensa keessan tokkossan akkasumatti kartoona isaa achumatti gatee dhufe kartoonaan bitamaa garuu ani immoo kartoona gatee kunoo asii kan fidadhee dhufe jechuudha. Kuni kiisaa yookiin immoo kan peestaalli isaa keessa taa'uudha. Hin gaggatu jedhee meedoofaa immoo keessa kakkaawwadhe jechuudha. Kanan achitti itti fayyadamaa ture. Hin gatu maa hangata. Innaa kun immoo kanan argitu isatti tokkosanii kun immoo jechuudha. Hin beektu baay'een keessan. Kuni kan itti tokkosan, kuni kan ittiin lallaafisan. Kanaan istireet goota, kanaan immoo tokkofattaa jechuudha. Amma as ufeetanii sirriimatti lamaan isaallee akka ajaa'ibaatti hojjeta. Dhugaa waaqayyoo isiniin jedhanii waan hin taane tasumaayyuu yookiin laayikiif yookiin sabskiraayibiif waan isin fayyannee isinitti himu jechuudha. Godhaa isiniin hin jedhu. Hin godhiina wanta hin taane hin godhiina isiniin jedha. Dhugaa isaatti haquma isaa isinitti hima malee jechuudha. Isin fayyada. Speeshaal elektirooniksii baay'ee isin fayyada. Darbee immoo akkasumallee jechuudha. Molooneksii kan juusii fa'aa daaku otoo uffata keessa dhiistanii kan juusii fa'aa daaku fiddanii dhuftanii baay'ee bareedaadha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee bareeda. Kun immoo maaliin rifeensa kee martee abee kan jettan jechuudha. Kaleessa rifeensa kiyya marmaree akka firiizii ta'ee ture jechuudha. Kan inni ittiin maree kunoo kanaani jechuudha.
kunoo saayizii qaba xixiqqoo itti maree yeroon akkas goota akka barbaaddetti akkas goota akka barbaade ta'a rifeensa kee kanatti martee kaate akkas goota hin diriirsita kuni giddu galeessaa kuni xiqqoodha yoo qaqalloo hojjetachuu barbaadde kanaan hojjetatta giddu galeessoo ta'e kanaan hojjetatta fufurdaa yoo ta'e immoo kanaan hojjetatta jechuudha gosa sadii qaba bakka ani walumaa galatti jechuudha kuni kan inni bitamu ani fakkeenyaaf Shein irraan bite Shein online irraan bite hair roller yoo tani sarchi gootu hair roller yoo jettani diizaayinii adda addaatiin sinii dhufuu danda'a bitachuu dandeessu kiisaa qaba kiisaa yeroon siniin jedhu kuni firee 48 firee 48dha kiisaan isaa shaanxaatti naa galuu didee gatee galu itti fayyadamaan ture already kana yuutuubiis itti hojjechaan ture gatuuf nama rare fuudhuuf bakki na hanqate kiiloos sodaachaan jira sababa kanaatti hireen jechuudha shaanxaa keessa akkasitti sussuuqe asii gadee bukkee shaanxaarra asii gadee tokkoon suuqee jechuudha gaafan tokkoon suuqu peestaalii isaa keessatti immoo jechuudha peestaalii qaba kuni shanneera bareedduu peestaalii ishee ajaa'iba bareedduu tokko turte kan ittiin ufu sanduuqa yookiin akka booskii wayii qaba sanduuqa sana masas goote keessaa baaste jechuudha ishiin keessaa baaste kuni nu kaffashiisa waan ta'eef kuni keessaa baduu qaba tasumaayyuu kanan fuutu naan jette yeroo isheen akkas jettu bakka hin feetaan jedhe waan isheen keessaa caama silippeerii faa gijaama uffata halkanii faa tuuttaa yeroo shaaworii galan faa kana ofiishi keessa masas gootee baaste jechuudha maaliif maallaqa nu kaffashiista achitti naan jette jechuudha ani immoo akka mana sanatti badu otoo hin taane akka eerpoortii achitti gatuutti fuudhe ani akka kiiloon kiyya irra darbee nan beeka garuu immoo achitti gatuu naa wayyaa mana kanatti hin gatu je'een jechuudha waan hundi xirrixi godhee yuunifoormii koo uffata waggaa meeqa uffadhe kana hijaabarraa yuunifoormiirraa andarweerii kanneen kana hunduma isaa isaan irra fuutii xirrixi godhee zibbaalaatti gate ba'uuf qajeele jechuudha yoo ufanii kilaasikoo kilaasiin koo fooqii sadaffaarra waan ta'eef badaa oliin dhufani garuu immoo mana arabaarra gaafa ba'an namni tokko nama fattashuu danda'a yookiin kilaasikoo fattashuu dandeessi yookiin immoo shaanxaa maniin tartiiba godhadheellee fattashuu dandeessi je'eetiin uffata sana eessa geessite naan jetti nan deebi'a waanan jedheefi hamma ati galtee deebitutti immoo hojjechuu bakka kee buufanna naan jettee nan ji'a lamaaf bakka buufadhaan jedhee tolee jedhanii bakka koo buufatu aga ani baheetti fidatu immoo walnuun agarsiisneef immoo hanga ani bahee gaafa ani halkan keessa sa'anii achi keessa biyya sana mana isaaniirra halkan keessa sa'aatii 6 ba'e isaan immoo ganama barii bakka koo buufatani akka nuti walitti rileeshinii akka waan ani booda mana sana haqee hojjedhee warra bakkee hojjeta wajjiniin akka waan ani waliin beekne yookiin immoo akkanii rileeshinii warra bakkee hojjetanii hin qabneetti beekti jechuudha odeeffannoo maaliif akka yuutuubee jedhuun beektu akka tiktookii waan hunda fayyadamu hin beektu jechuudha akkasumatti beekaan siireesii ta'a mana sana keessatti jechuudha kanaaf akka waan ani uuma tokko hin beekneetti na beekti ogummaa immoo mana namaa keessatti fakkeenya to'ati yuutuubii hojjechuu si arganii nurratti gudunfatti nurratti miidiyaa hojjetti hojii keenya keeriittiin gootu waan jedhaniif jecha si mormuu danda'u keessaafuu immoo viidiyoo waan adda addaa immoo biyya Saawudii keessatti immoo baay'ee ulfaataadha jechuudha kaameraa mana isaanii keessa kaasuun ijoollee isaanii irratti seeruma isaanii tumamaa akka fakkeenya akka biyyoota warra tokko Dubaayii keessatti hin eeyyamama rakkoon qabu kaameraan akkasumallee Beeruut warreen kukkuni madaamii wajjin suura ka'uu danda'u jechuudha rakkoo tokko hin qabu geen Saawudii keessatti madaamii wajjin suura ka'uu hin dandeessu ijoollee isaanii suura kaasuu hin dandeessu mana isaanii viidiyoo waraabuu hin dandeessu orkaadha jechuudha immoo mamnuudha orkaa jechuudha akka seera amantaa isaaniitti dubartii isaa ta'u dhiira seera suurri hin jiru mana namaarra girgiddaarra waan adda addaa suurri jiru hin jiru namoonni baay'een kan Saawudii teessanii na daawwachaa jirtan waan jirtaniif dhugaa fi sobasaa koomentii jalatti barreessuu dandeessu jechuudha darbee immoo hojii nama tokko otoo hojjettu bukkeetti hojii tokko ga'u yuutuubii jechuun hojii akka ta'e isinitti himeetii jira baay'ee keessan hojiidha hojii keessaatu hojii baay'ee boonsaa ta'edha kanaaf gaafa ati hojii mataa kee hojjetattu immoo
hin fedhan isaanummoo jechuudha. Siniin jechuun barbaada. Kanaafuu of eeggannoo godheen akkasittiin irraa uffata sana gatee bakka nan fattashtu kana booda ergan shaanxaa koon lafa buusee fooqii sadaffaarraa ergan shaanxaa qopheeffadhe lafa buusee shaanxaa koon qollofne uuman goone yoo barbaadan fattashadhaa shaanxaa keessanii jedhannaan laa hin fattashu jette ishiin hin fattashu ani anti amaana beeti naan jette ati amaana mana koodhaa anis hin fattashu naan jette hin fattashu jettee kaate shaanxaa gurraatti tokko sana kana dhiisii deemii booda isa lammataa of turratti fudhattee galtaadhe. Ani lammataa hin deebi'u jechuuf nan sodaadha. Nan deebi'a jechuuf hin deebi'u. Kanaaf maal gochuun qabaa? Eerpoortiitti uffata kana gatuun qabaa yoo jedhu kana dhiisi kana dhiisi kanarratti isheen hin baaste anitti deebisa isheen hin baaste anitti deebisa akkasittiin teeshinii keessa galee jechuudha. Kanaafuu waan isin barbaachisu ijoo kana akka dhiistanii hin dhufne bitadhaa koottaa. Darbee har'aa boru waqxanii mataa rifeensa keessan sirreeffachuu. Fakkeenyaaf Saudii keessatti namoonni ishii kana birrii rifeensa kee hojjetattee biyya galuudhaaf riyaala 350 kaffalta. Pirootiiniitis sii goona maalootti sii goona riyaala 350 kana lamaan isaa bitata. Kanallee itti dabaltee bitata. Kan waggaa meeqa si gahu? Ati ogeettiidha, ati dubartiidha, hin goota waan namni godhu inni goota hin ejjetta atis jechuudha. Kanaaf waan namni hojjetatu bitadhuuti isa guyyaa tokkittee rifeensa kee mana namaatti guyyaa tokkittee itti hojjetturra yoo wallaalte sarchii godhiitii haawwatu straight hair jette waan adda addaatti sarchi goote ofuma kee ofirratti hojjetatta. Namni inni hojjetus gara haadha isaa keessatti hin barre. Atis immoo akkuma nama sanaa ji'a 9 guutuu gara haadha kee keessa turteetta waan namni sun si hojjetu ati mana kee keessatti yeroo ayyaanaa yeroo shaaworii galtee yeroo waan fe'ee ofii keetti fayyadamtaa jechuudha. Maaliif tola 350 baaftee kana bitatta. Isaa gadi ayyuun da'u yeroo diskaawuntii ta'ummoo jechuudha. Kanaafuu biyya jirtan irraatu fudhadhaa galaa isiniin jechuun barbaada. Obboleewwan kiyya qaalii namoonni viidiyoon koo isinitti tole laayikii godhaa sheerii godhaa hiriyoota keessanitti namoonni isinitti hin tolle akkasumas immoo namoonni qeeqanarraa qabdan namoonni bakka isinitti hin tolle immoo laayikii isin godhiinaa yaada qabdan immoo barreessaa. Gaaffii qabdanis barreessaa. Haaluma kanaan isiniin deebisa isiniin jedha. Firiidha kana booddee galata Waaqayyoo waan barbaaddan yoo na gaafattan haala viidiyoo aanis ta'e koomentii jalattis ta'e karaa barbaadanii isiniif nan fidaa jechuudha. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja, naa ulfaadha. Uummata qaalii, uummata jaalalaa baay'ee isin jaaladha. Nagaan naa tura turtii biraa walitti deebiin.